Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Yaa dalagaa warra taaribaa, hojii teeysammee arra wallaalla. Seenaa, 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 seenaa. Mee yaa hojii warra taaribaa, ummata sakachaana, dalagaa teeysan fokkottuu if dhaggeeffadha. Arraasin maal taate? Mee eessarraa dhufte dura? Itoophiyaa irraa dhufe. Ziyaara kan irra dhufe ziyaara isaaniiti. Ziyaara isaanii Zubeeriin bira na erge, karaa taaribaa irra narra taphatanii. Zubeeri ziyaar isaanii eessa ta'a? Ziyaara isaanii Algaar irraa na erge. Hayyee. Kan erge ziyaara isaanii Algaari Marban na erge. Marban na erge, inni mootu ijoolleen dallaala irra dalaydu tokkottee dalaydu karaatti narra taphatte. Eenyu si kana inni? Inni Zubeeritti ol nu erge. Zubeeri, hayyee, Zubeeri noo isa eenyu si kana? Zubeeri mootu dalagaa nu erge inni. Hayyee. Mootu ijoolleen Zubeer dalagaa nu erge, karaa taalibaa hogguu dhufnu achirratti mootu karaa taalibaa hogguu dhufnu narratti taphatte ijoolleen. Eenyu si kanne? Ziyaad ijoollee Zubeeritti nu kenne isa. Baada immoo hogguu karaa taalibaa dhufu jirru ijoolleen kotte Zubeeriin bira dalaytu narratti taphatte. Eenyu si taphate? Jamaalii, Jamaal Qoqe jedhama, gubbaa qorichaati. Eessa, warra eessaati inni biyya? Gubbaa qorichaati. Beekee, biyyatti Arsii moo Harargee moo? Harargee. Harargeedha. Jamaal jaaniin gubbaa qorichaa. Kasitti taphate amma ka ilmoo tana garaa qabduuf isa. Isa Jamaal Qoxiree. Warra gubbaa qorichaati. Taariba kottee dalaga gaararraa warra Suudii nama as naqu jechuudha. Duuba amma waadii hammam takka dalayte? Waadiin dalayni an Naajiraaliin dalay. Naajiraan dalayte? Kaamisin. Eenyummaa keenarra si ol kaa'e duuba? Zubayri manna kaa'e. Waan dalayte hoo? Waan dalagees jaluma fudhatee hogguu an na dhukkubeetiin mana arabaati, hogguu an bahee an akkana waan akkanaati, rakkoo akkanaa narra muudattani, waan akkanaa na godha hogguu an jedhu, jiddaan si erginee jiddatti waan kana rakkoo kana sirraa goone, rakkoo kana sirraa wanti goona rakkoon qabu naan jedhanii waaditti ol na erganii, waadillee baatii soomana keessa dakaa na erga. Soomana keessa, soomana achi bahee achi mootu amma ol na erga. Soomana keessa ol na ergan immootu achirra marbarra. Amma immoo waadirra ol na erganii jennaan dal'aanan qabu, nama qabu osoo jedhuun takarra ol na ergan, nama keenya biratti ergineetiin achitti furmaata tokko sirraa godhannaa jedhan ol na ergan, ka furmaata naa godhanillee dhagalle eda makiina jala bulu. Amma eda as bara ala bulte? Ala makiina jala bulu. Maallaqa waa takka illee siin kennine? Waa takka naan kennu. Namni achi waadirraa makiina irra si kaa'e eenyu? Ahmaddiin. Ahmaddiini. Akkanumatti irra si kaa'e? Eessa dhaqi jee irra si kaa'e? Zubeeri takaa si erge, nama inni bira si erge deemnaan jedhe. Eessa amma istirahaan ati irraa dhufte, waadii moo Naajiraan? Tayyib, warri Naajiraan irraa si kaa'e eenyu? Zubeeri tuyyuu Ahmaddiin bira na erge. Ahmaddiin immootu ogguan Zubeeri dawwaladheetiin hin jedhu, Zubeeri nama sirraa furmaata goonu Riyaadiin jira, Riyaadii furmaata sirraa godhanii naan jedhee daharraa ol na erge. Ogguan dhufu ka furmaata naa godhanillee dhagarre, nama hin qabu, kun akkanuma rakkatu. Hin boo'in, hin boo'in, abshir, abshir, hin boo'in. Edha makiinaa jala bulu. Istirahaan irraa dhufte tan maqaan eenyu jaanin? Istiraha waadii Naasir. Eta eenyu? Ahmaddiini. Isaarra si kaa'e? Isa irra na kaa'e. Ka gadirraa dura namatti akkana si kakkanne Zubeeridha. Ka si taphatee immoo karaa kottee si ol naqe Jamaal jaaniin. Jamaal warra gubbaa qorichaa. Qorichi si haa nyaatu jeena. Waa takka yaadin, waa takka hin taatuuti. Yaadin oosati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa warra taaribaa sakachaana, dalagaa teessan dhageessanii miti. Zubeerii fi Jamaalii fi Ahmaddiin Qawwaadii ta'u warra ilmaan Oromoo ulfeessee Riyaaditti ol argee Riyaaditti formaata namaa godhan jiru. Inshallah hojii keessan ni harkattan. Yoo hojii teessan harkachuu baattan inshallah wal garra. Waa takka yaadinati, umaan taatu, hin boo'ine. Ol dhaabbadhu mee. Kunoo ilmoo namaa laal, akkana godhaniiti ulfa gara dhiisanii asitti ol ari'an Riyaaditti. Gattaa'e kalaas, waa takka yaadin, inshallah waa takka hin taatu. Mee warra akkana nama godhee ol ergu kana, ilmoo intala Oromoo akkana godhanii ol erguu, mee maal jettan? Qaanyi moo qaanyii miti? Nama qaanessu, mucaa intalaa akkana godhu. Ilmoo intala Oromoo irratti. Sagaggaalummaa dalaganii hanqa isiin ulfooytee garatti ilmoon garatti haftee guddattee maallaqa irraa fudhatanii ka qarshii takkan kanniniif makiinarra ol kaanii Riyaadii darbanii eda ala bultee halkan sa'aa meeqa guyyaa ganama kana kunoo tabboochaan sitti itti dhufne. Wallahi mee laal, waan ajaa'ibaa. Qaanyi moo qaanyimi bar namni yoo walitti daddabarsanii maallaquma isiitiin. Waa hundaafuu nama kennaan waan akkana irraa akka uffatan walitti dhaamsa dabarsu. Umaan taatu sadi hin booyini, hin booyin. Maaliif boocha? Waan Rabbiin nama fide numa inshallah numa dabarti. Hin booyin, abshir jee. Ati ijoollee isaati? Arsiidha. Arsii bakka tami? Shirkaa moo maal? Abshir, inshallah ijoolleen teessan ta'achi jirtu irraa kafalti inshallah. Yoo isaan yoo irraa kafalachuu dadhabde isaan dhiise, umaati miti. Ati irraa kafalan. Yoo hin booyine, nama akkas si godhe san irra deebii maqaa isaanii himi. Ka dura isaanis si kannerraa nama si taphaterraa bakkatti buute. Siyaasaanii Zubairin bira na erge. Siyaasaanii Zubairin bira na erge. Zubairin mootu kanarra dalage kun Zubairin bira dalaga. Kottee dalaga jiran irra taphate. Maammalaanis waashaa fa'a ijoollee Harargeeti quba qaban an arsiidha. Jarri quba qaba. Abshir, inshallah akkanatti naftu hin yaadin. Sakaccaana, sakaccaana warra taariba hin yaadin, dhiiseeti waa takka hin taatu. Abshir, inshallah. Amma eenyu bira deemta? Eenyu namni beeytu jira? Namni keefirri tokko as hin jiru. Jedhe akkana sirra raawwatan ijoolleen tamarsiiti. Lakkeen Harargeedha. Harargeedha. Hin beeytu. Ati nama hin qabdu asirraa nam tokkollee akkanuma dhufte? Silaa nam tokko ni qaba, maa'ii kana qabamee jedhe. Qabamee gale. Abshir, khalaas, hin bu'een, hin bu'een, inshallah waa takka hin taatu. Eebbi akhi kaanyii wasaka warra taariba sakaccaana. Inshallah dalagaa teessan harkachuuf teessan, yaa dalagaan teessan Rabbiin isiniif baasaati. Ee, fidanii waan hin taane irratti dalaganii ammas maallaquma isiitiin mashaawaraan olii gad daddabarsanii namni akkamitti halkan fidanii makiinaadhaan halkan leellii manfaa keessa buusanii makiinaan eda ala bulte taboochi akkana maddu guggatu namni akkana miilaa irra dabru tanatti hin dhufu. Yaa akhi, namni Rabbi sodaadhu akkamitti ilmoo namaa akkana godha?